Akkam jirtani ani kanin jedha mul'ataa mul'ataati. Kanan dhufes godina Arsii aanaa digaluuftii ijoo waajjira babal'ina waldaa hojii gamtaa aanaa digaluuftii ijoo irraa ogeessa waldaa hojii gamtaati. Guyyaa har'aa kanarraa asitti kan argamuu dandeenyeef kaayoo waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota gooba leencaa bu'aan isaa chaalenjiin inni keessa darbee har'a miseensa isaati bu'aa buusaa jiru maal akka ta'e faayidaa isaatis maal akka ta'e qonnaan bultoota waldaa kanaaf miseensa ta'an wajjin haasaa gabaabduu muuxannoo gabaabduu qonnaan bulaa nama tokkoof lama waliin taasifnaa har'a akka sochii kana muuxannoo kana walii dabarsinee faayidaa isaa waan tokko tokko waliin jennutti akka haala gaarii aan dhaggeeffattan kabajaan isin gaafadha. Akkam bultan obbo Adar, akkam jirtu, nagaa jirtani, akkam jirtu, Haaji Huseen akkam jirtu, nagaa jirtani, akkam jirtu, wayyoo qabdu. Obbo Adar, mee ganda irraa dhuftanii fi waldaan kun waldaa keessan ta'uu mee nuu ibsaatti oomisha qamadii tan asitti gurgurachaa jirtanii lafa qabdanirraa hektaara meeqa oomisha qamadiif oolchitu yookiin parsantii meeqa lafa kanaaf oomishitan kan oomishtanirraa immoo harka meeqa waldaa keessanitti gurgurattu mee naaf ibsaa. Kiyya maqaan Haydar Shuggeeti. Gandi kiyya Guushaa Xeemalaati. Waldeen kiyya Gooba Leencaati. Lafti an qabu hektaara 8 keessaa lafa qonna qamadiitiif hektaara 5 irra oolchee jira. Maqaan kiyya Haaji Huseen Yuusuf jedhama. Gandi koo Guushaa Xeemalaati. Waldeen koo Gooba Leencaati jedhama. Lafti qabu hektaara 6 3 qamadiif 1 balgiif 1 dheedaaf. Obbo Adar, Haaji Huseen miseensa waldaa kanatti oomisha qabnu keessaa ni dhiyeessina jettanii jirtu. Harka oomishtan keessaa hangam waldaatti gurgurattu, hangam daldalaa birootti gurgurattu, hangam itti fayyadamtu mee oomisha qamadii oomishtan kana keessaa nuuf ibsuu dandeessu mee nuuf ibsaa? Hektaara kanarraa kan oomishu 170 kan itti gurguru waldaatti kan gurguru 140 kan nyaataaf oolcha. Ani hektaara 3 jedhu kana keessaa 90 nan oomisha. 70 waldaaf nan dhiyeessa. Kaan immoo qallabaaf ganna naggaadeef waan gabaabduu gurguruuf in hambisa. Oomisha keessa waldaa keenyatti gurguranna jettanii jirtanii waldaa kanatti gurgurachuu bu'aan isin irraa argatta. Faayidaan waldaan kun isinii kenna maalimee nuuf ibsaa? Waldeen keenya kun amma bu'aan inni waldeen kun nu buuse maali yoo jettanii amma naggaateen nurraa bitu gatii nu jalaa gad buusu yoo waldeen nurraa bitu ammoo fooyyeedha.
gatisha waga shaggaadaan itti gurguranna in namoonni baa'een nu gargaare maali yeroo naggaatee bira deemnu gaarii kontiraata ofuun gaariin ganzaba nurraa fudhata amma asuma fidannee asumatti baqqaa feenee asuma finnee otoo waan tokko ittiin kafaliin asi gurguranna bu'aan isaa dividendiin arganna kanaafu nu asitti fe'allee deemnu sakura deemnu xiijoon deemnu baa'ee nu gargaara akka gaarii haala gaarii nu keessummeessu fakkeenya yoo dhufnu. Asitti amma maal ta'a sirrataniin asii kan jiran ofii irraa nu hiiku ofii nu gargaaru ofii waa hedduu godhu kanaaf baay'ee nama gammachiisa nu keessummeessu qarshiin nu jalaa nafu ammuma fudhanna ammuma mana keenyatti hin galla yeroo amata ga'ee jedhe dividendiin kenna nuu kennama haalaan arganna kanaaf baay'ee itti gammanne baasiillee nurraafe kisaaraan qabnu kunis mana keenna kana jechuun baay'isee itti gammanneetu akkaataa kana wal barsiise. Miseensi nama 500 fi gara 4 na fakkaate amma kan jiru. Ishee waldeenni keenya kun hojjechuu jammare midhaan bittaa qofa osoo hin taane qoricha garaagaraa karaa immoo hamasakii akkasumaan deebi'ee kan araama'aa akkasumaan deebi'ee tiniin rakkoota waldeenni kun qabu hojjaa jammare. Midhaan yoo nurraa bitu waldeenni kun gurguranne kaanee deebinee dividendis argannaan akkuma obboon duratti jedhe san. Itti aansee immoo naggaadee yoo asii fuunu fardi keenya dakasi dhume kumtaala tokkorra birri 25 sagure gizee feenu. Kanaan dhumaa turre. Nan achirraa kaanee yoo gurguranne kaanu salaabiinu kiisii fudhattee galte. Har'ammoo. Wanni gurguratan asumaa galee haadha warraa tiyyatti kenna. Inni tokko waan nama jaalachisiisu. Waldeenni keenya kun kisaaraa bu'aallee wal mazzanaa deemu. Yoo gatiin ol ta'e illee gad deebisaa yoo immoo gadi bu'e illee ol deebisaa kan deemu ture. Waldeenni keenya kun akka waldeenni gamtaa irratti dhufeetiin nu gorsa irraa jammaree. Fottoqa erga gaafannee booddee odooneeraa takkatti bakka jiru saniin fudhatiin har'aa sadarkaa magaazeena kana ijaarrachuu sadarkaa ofitti binnee ofitti gurguruu danda'u geennee jirra. Kunis waa'ee waldaatiin sukkaarri akka barbaachisutti asitti nuu dhufa saamunaan asitti nuu dhufa zayitiin asitti nuu dhufa siruma gabaayyuu daganneerra. Waldeenni kun ummata kaanillee. Tajaajilaan hojjetee kana odoo waldaa bichaan ta'in kan waldaan alaallee akkasumatti itti hojjetee fi bu'aa guddaa buusee jira. Fuundura naggaadeen yoo argate nurraa fudhataa nummoon waldaa kanatti deebinee lammatallee hin fudhanna waldeen kun keenya jechuudha. Akka hamaa itti amannee jirra. Maalidhaa fi dhiyeennaan asii. Guyyaa guyyaan guyyaa sadii yoo wassanamu bittaa fardi keenyaan dhaabatu edduma sanitti jigsee edduma sanitti fudhatee dalagatti deemnee dalaga hirmaataa jirra. Kan biraatillee dalaguuf. Waldeenni keenya kun aantummaa naannummaa kan qabne. Waldeenni keenya kun waliigaltee guddaa kan qabu kan nam tokko irratti waliin komanne. Hawaasaaf koreelleen waliigalaniitiin waldaa dalagamu ture. Kanaafu ammas kana dhiisii fuunduras abdiin qabnu akkuma waldaa keenya qofa osoo hin taane akkuma biyyattiititti wanti jiru hundinuu waldaan dalagame bu'aan guddaan akka nuu kennamu abdii guddaa qabna mootummaa irrallee. Akkuma obbo Adarii fi Haajjoo Seenii nutti himtanitti nuun jettanitti faayidaa waldaa hojii gamtaa gabaabumatti. Haala bu'a qabeessa isaa nu ibsu keessaniif galatoomaa jechaa akkuma isaan jedhanis waldaan kun miseensota naannoo kana jiranii fi jiraataa ganda kana keessa jiru bu'aa guddaa buusee jira akkuma isaan jedhanitti. Tokko soqiinsa gabaa naannoo barbaada osoo hin deemin gabaa naannoo isaanitti argatanii yeroo isaan qusachuu maallaqa isaanii yeroo gabaabaa keessatti argatanii itti fayyadamuudhaan. Akkasumas daldalaan naannoo biroo irraa dhufus kan naannoo kana jiraattus yeroo oomishni naannoo kanatti ga'u gadi buusee oomisha isaanii yoo irraa bituu barbaadu akkuma isaan jedhan waldaan isaan bira ta'uudhaan gabaa naannootti olitti akka miseensa kanaa bu'aa isaa buusutti gabaa naannootti olitti irraa bitaa kan ture ta'uu fi
kanarras darbe uggat yo rega sa korachi se bua isa misenso ta satif hala barbadun debise kenudan kan bua ulana argat jidugale sargat gadana argat jechudan haga sadarka bada sa kenutitti waldale isa misenso sabra dabate misenso ta sa kan jejewesa jirutawufi halu mazan ibsanin armandura mana kusat teko kanarra amma mana kus mana gawo kana ijarratani misenso sanitif hala garin tayajila kenun isani akuma isaanit gabaa jiran kana kan fakkaatu ta'uudhaanillee gabaamatti waan isaan jedhan irra kanarratti wanni dabalee ibsuu barbaadu. Akkuma jettanii faayidaa waldaa nuu ibsitanii jirtu. Haa ta'u malee immoo miseensonni waldaa ta'anii naannoo kana jiraatan hundi faayidaa waldaa kanaa beekanii akka isin jettan kanatti itti gurgurachaa jiru rakkinaallee hin jiru maali mee aguma bu'aan jiru immoo rakkinni hin jira jettanii too itti amantanii nuuf ibsuu dandeessu mee nuuf ibsa. Akkaataa waldeen biraa namoonni biraa kan miseensan ta'in gara. Naggaadee gurguruu itti deemsisuu barbaade guddinni asiin dura irraan turre waldeenni kun kan dhaabate yeroo gabaabaa kan ture immoo naggaadeedha. Isuma limmidii godhateetiin bu'aa isaa wallaaluun dhabuudhaan itti deemee gurguraa ture asiin dura jechuudha. Yoo asiin dura kanaan gurguru immoo amma immoo as siqee itti hubatee jira. Hubatee argateetiin jira. Bu'aan inni ilaalee argatti gurguru har'uma leera harkatti itti kenna. Yaa kennu malee isa hin mummuura gadi. Naggaadichi isa hin nyaata isa nyaata malee isan dabalu. Haa ta'u malee amma isuma kana argeetiniin guddinaan as deebisee jira. Kanaafuu bu'aa santu isa attaallale jecha. Waldayichi gizeen inni bitu gizee gabaaba'a. Maaliif rakkoon kun kan jedhamu kun maal inni mallaqnis daddafeetiniin irraa deebi'a. Kun kana bicha irratti hin deemu tajaajila gara biraatti irratti deemaa mallaqni isa hanqata. Sababni waldayichi zilaaqii hojjechuu dhabeef rakkoo ganzabaati. Kun qorichi qabee taa'aa, kun meeshaan garaagaraa qabee taa'aa inni reef dhalattuudha. Sababa kanaan malee odoo zilaaqii kata'u taate kan ganna naggaadee gurgurru jedhu sunis asi gurgurama. Rakkoon waldayichi odoo haga wasanamte bitee haga wasanamte muruu dhabaateen akkuma jedhe kana rakkoo kana. Uummannis immoo hawaasni ganda biraa naggaadee gurguru sun bu'aan kun isa guddaa gaafa ta'e asitti akka as garagalchu ifa argee jira. Kanaaf fuulduratti karoorummaan hawaasichi qabu bu'aa amma argatee jira isatti as garagalcha. Gara biraatiin waldayichi kana bichaa miti kan inni yaadu. Qorichaafis hin yaada. Qoricha aramaati hin yaada. Midhaan akkanatti sanyii gaarii ta'e qulqulluu ta'e kun qorichaanis si'a shan si'a jaha kan irra bahu. Humna dhabiinsaan kana ta'e. Amma immoo fuuldura akka itti yaadamutti akka haga gannaa diras illee hin dhaabanne kan jedhu miseensichi ala gurguru sun illee yaada'aa ta'u jira. Yaada'aatiin hin jira. Nusitti yaada'aatiin hin jira. Achirraa akkuma duratti jenne digdanditu argamaa. Bu'aa garaagaraatu argama. Inda'uun bira tareetiin gaafa uummaticha kan asii walitti fidee waamu. Haga fedhii isaa qursii buna godheefi uummaticha kan hawatee ofitti deebisee. Kuni miseensaan alallee ka dhufe kan asitti gurguru miseensaan alallee dhufe kanan xinxallee argeetu amma baranuma haga nama dhibbaa gaafatee jira miseensa. Miseensa waldaa kanaa taana jechaadha. Kanaaf rakkoon isaa waa'ee mallaqa dhabee fi wanti gannallee isan bichisiifneef hin jiru. Kan jiru ispaaltii irra, karaa irra, gabaan gannaa fi bona bichaa hin jedhamtu, gabareen ol kuusatee ol kaayee haanaamee aawu jedhee teessisee booddee gadi garagalcha, callaan kan birraa kana caalaatu dhufa. Kana waan ta'eef fuulduraafis bu'aa diqqoo. Argatu har'aasanu tan waliirra oolleef isitti ilaale malee fuuldura akka as deebi'u beekamee jira. Kanaafuu rakkoon isaa kana jechuu barbaadeeti. Amma barreen gaddaa kan bitame akka waldaatitti 2,662 kumtaala bitame. Maaliifi amma iddoo kanatti onni jiru maali yoo jedhamu amma fakkeenya. 4,000 illee bituu hin danda'amma rakkoon jiru maali? Daldalaan maal godha kas keessa jiru?
Otomo medani fitin biril kesafi dake bira amma koten bula woni te kodo gongore asiratte kito donjen rakkade da dafe fi gebira dake ganam midan sifida birri amanana kenni jidan kana tikko bakkenam rakkon juru mbaran je chubar badi ti mali fi amma mo indi patya modebe lafjal ganna samora konjuru mali manni kusa mbanamu mali fi mbanamne yero san midani ba injiru daldalan san kessa qawo argate balbal argate magazina kana wa odo koren ganna fakkenya koren bittan gege fami ganna gan wonni nagade bira dagani finjiru amma fakkenya obcho kana ergasit dabanni kandilli ba worofan qab mali fi gati medalay yo fakkenya gille sabin birri soddoman daku mai basin digdam digdam shanin daku maali feessaa dhufaa jira amma asirratti qotee bilaan bakka biroo aanaa muunessaa keessaa dhufe asitti daayisifataa jira kanaafuu baa'ee sunuu itti gammade indoomi aanatu daangesse malee maayibaasii kana seenuuf fedhii baa'ee barbaadanii jiru itti ansee amma fakkeennaa muunes qaawa asii bitata aanaan biraa as keessaa bitata walda kanarraa bitata dhugaa aanaan biraa as keessaa bitata walda kanarraa bitata dhugaa dubbanne maaliifi gara kumtaala meeqaati ani garuu hin beeku tilmaama kiyyatti gara kumtaala 500 oli bitata asiita fayyadamu kanaafuu baay'ee itti gammannee baay'ee itti gammadee akkabaabiillee itti gammadee barumsi ammoo as dhiisiitti aanaa biraatiyyuu maayibaasii biraatiyyuu waan ta'aa jiruuf baay'ee gammachuu guddaa itti gammanneerra barumsi ammoo dhawaataan seena malee yeroo tokkootii miti maayibaasiin kun barri inni dhaabbate 87 barumsa waan kennaniif barumsa saniin amma babal'ate namoonni illee guddate waldeen illee guddate kanuma jechuu barbaadeeti. Akkuma jettan faayidaa fi miidhaa waldaan kun qabu rakkinooleen keessa jiru nuuf ibsitanii haala gabaabaa ta'een bu'aa isaatis rakkina isaatis nuuf ibsitanii jirtu baay'ee isin galateeffanna waa'ee waldaa kanaa akkanatti gabaabinaan bu'aa qabeessa isaatii fi miidhaa isaa nuuf ibsuu keessaniis haa ta'u malee nus ogeessonneen waldaa kana deeggaru dabalataan kanarra bu'a qabeessa akka ta'u waldaan dabalataan koree waldaa wajjin mari'achuudhaan miseensota waldaatiif immoo barumsa dabalataa akkuma meettan kana daldalaa dhuunfaa irraa biddira fudhachuudhaan duursanii liqii argachuudhaan midhaan akka oomisha isaanii oomishan kana oomisha qamadii gara waldaatitti dhiyeessine taasisu kanaaf hubannoo kennuudhaan waldaan immoo miseensi isaa sheerii dabalataa bitachuudhaan waggaa guutuu itti fufiinsan akka sanirraa bituu danda'u akka waldaan cimu waluma qabannee akka guddachuu dandeenyu dabalataan bal'inaan koree keessa wajjin kan irratti mari'annu ta'aa galatoomaa horaa bulaa siniin jenna. Yaa guyyaa har'aa miseensota waldaa hojii gamtaa gooba leencaa waliin oollee amma immoo qonnaan bultoota argadheera akkam ooltan? Nagaa ooltani. Akkam jirtu? Okay har'aa miseensota keessa wajjin waa'ee waldaa keessanii. Bu'aalee faayidaa waldaa keessan irraa argatan akkasumas immoo rakkinaalee tokko tokko hanga danda'ame waliin mari'achuu yaalleerra. Keessattuu waldaan keessan kun bu'aa guddaa nu buusee jiranii haala gabaa naannoo irratti gabaa tasgabbeessuudhaan rakkina tokko malee naannootti argamee oomisha keenya oomisha sindee nurraa bitaa jiranii jiru. Isin garuu bu'aa kana akkanatti miseensa keessanii buusuun maal fayyadamtaniiti maal gargaaramtaniiti bu'aa kana akkanatti itti fufiinsan? Akka miseensi keessan baay'inaan isinitti gurguratu kumtaala kana hunda akka isinii dhiyeessu isinis immoo kumtaala kana dhiyeessitan kana yuuniyeniyaa dhiyeessitanii bu'aa qabeessa taa'uuf maal xaqqabamtanii maal fayyadamtanii faayidaa kana taatamee gabaabumatti haaluma miseensa keessanii sanitti isin dura taa'aa waldaa kanaati isin maallaqa qabaa waldaa kanaati sochiin hojjetamu harka keessanii wanni warraachu kallattii keessa waan ta'eef gabaabumaan odoo nuu ibsitanii waan jedhu kanaan isin gaafachuu barbaada. Maqaan kiyya Kamaal Hajiyyuunee jedhama. Aanaa Digaluuti. Ijooti waldaa qonna mara qonnaan bultoota naannoo Gooba Leencaa dura taa'aadha ga'een hojii kiyya. Maqaan koo Sabsibee Olzaar jedhama. Miseensa koree boordii fi yeroodhaaf maallaqa qabaadha. Aanaan kiyya Digaluu fi Xiijoo ganda guushaatee mala zoonii kiyya zoonii guushaati. Ishii gaariidhaan akkuma miseensi keenya kaasetti. Hojiin waldaa kana keessatti hojjetamu hojii seera qabeessa ta'uu isaati. Hojii seera qabeessa ta'uu fi hojii amanamaa hojii wal amanamu ta'uudha. Waan tokko hojjechuu fi dursa namni amantaan jiraachuu qaba. Iftoomni jiraachuu qaba.
amantaan jiraannaan hujiin hojjetamu immoo hujii iftooman hojjetamu ta'ee jennaan miseensi gara keenyatti dhufuu danda'e. Tokkoffaa isin dura akkuma jedhan waldeenyi keenya kuni waldaa biraa irraa fottoqee bara 1987 asirratti dhaabbachuu danda'e. Egaa asirratti dhaabnee rakkoolee achi keessatti waldaa biraa irraa fottoqne sanirraa rakkoo baay'ee fooyyeffannee calla guddistuu yeroodhaan nu dhufee sanyii filatamaa yeroodhaan nu dhufee qorsi aramaa adda addaa yeroodhaan dhufee fedhiin qotee bulaa guutamee jennaan qotee bulaan amanee gara waldaa kanaatitti wanni hojjetamu kun immoo iftooma waan ta'eef rakkoo ofii keessa asirratti waan hiikkateef kaayyummaa waldaa tokkootu waldeen tokko yoo dhaabbatee hin jedhe qabeenya ofiitiifi yookaan beekumsa ofii dandeettii ofii walitti hin dhufee asirratti gurmaa'ee kallattii kanaan waan deemaa hin tureef miseensi kanaaf amanee asirratti dhufuu nutti as dhufu waan danda'eef kanaaf hujii hojjetamu kana keessatti yeroodhaan waan miseensarraa barbaachisu waan miseensaaf barbaadamu yeroodhaan dhiyeessuudhaaf akkuma duratti kaasetti yeroo oomishaa gizee inni qotateetti qopheeffatu waan inni barbaadu maal akka inni barbaadu hubannee qaama barbaachisu ejensii aanaatiif gabaasa goone yuunanii kennaa wal qunnamne rakkoolee jiru itti ibsine rakkoolee jiru kana battalatti akka inni nu hiikkatu goone rakkoo kana nullee gara miseensaatti gadi buune miseensa keenya waamne waggaa keessatti yaa'ii yeroo lama qabnaa walgahii ariifachiisaas yoo barbaachise yaamne miseensa keenya mari'achiifne kallattii kanaanii uummanni amanee gara waldaatitti dhufuu kan danda'e kanaaf asirratti bu'aaleen isaan argachuu danda'an tokko karaa oomisha ofii oomishan fidaniitiin asirratti gurguruu wanni asirratti hin gurguranii gatii daldalaan irraan bituun addatti miizanni qulqulluu ta'uu itti amananii miizana rakkoo hin qabne kan ta'uu itti amananii asitti yoo gurguraniitiin jedhan baasiin isaan asii baasaniitiin gabaa daldalaa irratti hin dhaqaniitiin gurguran kumtaala tokko irratti gara qarshii 50-40 addaan garaagartee qaba. Wanni isaan argatanii wanni asirratti isaan argatan kana hubatee tokkoffaa yoo asitti gurgureetiin jedhe waldeenyi kuni diividendii waan argateetiin jedhe san naaf kenna jedhee diividendii san irratti amane. Lammata immoo waldeenyi illee yuuneeniidhaaf yoo kaleessu yuuneeniinis bu'aa ofii argate sanirraa diividendii waldaa ofiin hin kennaa waldeenni immoo akkasumatti miseensa biraan hin geenyaa miseensi kana argatee jennaan fayyadamee kanaan lammata immoo gama shaqaxaatiin haga danda'ameetiin jedhe akka fedhiititti isaa guutamuu baatu fedhiin uummata dhiyeessii irratti xiqqoo rakkoo waan jiruuf akka barbaachisetti fedhiin illee haa guutamuu baatu haga danda'ameen shaqaxni yoo dhufu zayitiin dhufaa. Sukkaarri hin dhufaa wanni adda addaa yoo dhufu kana kallattimaan ziyoonii ziyooniin garee gareedhaan akkasitti koompoonii qopheeffatee miseensi kuni asirratti dhufeetii fi zayitii fi sukkaara ofiillee haala kanaan waan fudhataatti hin jiruuf gatiin isaan sitti fudhatanii nama gatii sukkaara kiiloo tokko qarshii 14 fi saantiima 13 daldalaa bira yoo deeman kiiloo tokko qarshii 28 wanni bitataniin zayita nu amma asirratti abbaa leetira 3 qarshii 75 hin kenninuuf isaan 20 daldalaa irratti bitatanii jijjiiramni baay'ee waan jiruuf kanaaf gara waldaatitti dhufanii argachuu nutti dhiyaachuu danda'amiseessi. Lammata xaa'oo kana yoo bitan xaa'oo bitan kanarraa hirmaannaadhaan yuuneniin bu'aa isaarraa argatu san nuuf diividendii erga. Nullee akkaataa miseensi keenya bitateen kamatoo tokko bitate kamatoo lama bitate kamatoo 3 bitate akkuma inni wal caaluun. Bu'aa isaa san kallattiidhaan miseensa biraan geennee miseensaan waan kenninuuf kanaan amaneetti miseensi gara keenya waldaatitti dhufuu danda'ee jechuu barbaadeetti. Asirratti waliin dabalu duraan dursinee koreen taa'ee karoora baafate. Karoora baasee kan immoo miseensatti dhiyeesse. Miseensatti dhiyeesse eegaa mirkaneessee boodatti hojii calqabe gara midhaan bittaa kanaatiin. Karaa midhaan bittaa kana yoo calqabu maal godhee koreen bakka 3 ol qoodee. Dirii mararra deemee waa'ee maayii baasii kana bo'aa isaa maal akka ta'e uummataa sirriitti ibsi. Sirriitti ibsinaan uummanni mataadhaan gararratti deebi'ee qamadii gurgure. Qamadii gizee guruuf kana sadarkaa baafneef qotee bulaan sirriitti qulqulleessee calleesse tokkoffaadhaan kan lammaffaallee akkasitti kan sadaffaallee akkasitti baafnee haala kanaan bittaa gaggeessinee bo'aa guddaan argame jechuudha. Baran ammoo sancaala harka lama wayiin dachaa lama godhuuf karoora qabannee irraa hojii irra seennee jirra. Haaseennu malee silaawoo sana hojiin keenya qaataayyuu yuunaniin xiqqoo midhaan nurraan kaane magaalonni keenya midhaan qabayanii waan jalaa tursiisan malee silaawoo sana makiinaa 3-4 fe'uu hin dandeenye tureeyyuu ammallee hojii calqabnee irraa hojii kana immoo koreen afaan tokko wal ta'ee 7-2 waltajjii gaggeessinaa waltajjii sanarratti eenyu dadhabbii qabaa eenyu cimina qabaa
reyni keenya maal fakkaata kana gama gamaa goonaa gama gamaa hojii sanitti dadhabbii keenya sirreessuudhaan cimina keenya immoo sirriitti cimsuudhaan yaada adda addaa kana irratti ittoo fooyyisaa jirra. Kan biraa uummanni immoo sirriitti waldaa kan amanuu kan danda'e wofcoo kana. Wofcoo kana gaafa dhaabu sheerri isaatti irraa muree gara baankitti galchee eedaa wofcoo kana kabale. Gaafa sana uummanni baay'ee gumgumee ture. Haa ta'u malee immoo koreen kun qaalii dubbatan hojiirra oolchuudhaan waan san waan tokko hin qisaasa'in deebii uummataa buusee uummanni illee koree kana sirriitti eebbisee warra dadhabbii qabu illee taayitarraa buusee kan jaallate illee maratee agaarra qabu sochii jira jechuudha. Inni guddaan immoo koree irraa uummanni amantee waan qabuuf harka ofiitiin filate jechuudha. Harka ofiitiin filata harka ofiitiin gadi buusa gabaasa yeroo yeroo hin dhaggeeffata hin gamagama kanaaf uummanni amantaa godhee midhaan kana sirriitti fiduu danda'e. Indoom amman sirriitti nageenya malee haga baddaa ga'utti amman barana garuu gara kuntaala 1,500 olitti hin bineenne abdii qabna. Gama midhaan bittaa kanaan sirriidha midhaan yeroo oomishni bal'ateetiin uumamu argamu akkasumatti midhaan bittaa keessa seennee midhaan bittaa keessa yoo seenneetiin jennu bara duraa guyyaa muraasaaf torbii keessatti yookaan guyyaa lamaaf akkasitti bitaatiin turre ammammoo bara dheengaddaa kana baay'inaan hawaasni kennallee. Oomisha kana waan asitti waan kaleesseef torbii guutuu irraa binnee guyyaa guyyaadhaan nam tokko asiin ga'eetiin nama narraa bituu dhabe jedhee odoo gara daldalaatitti akka inni hin deemne ufitti qabuudhaan akkuma fedhii isaatitti ganamarraa qabiyyaa galgalaatitti koreen bittaas taa'ee qaamni barbaachisu hunduu asitti argamee iddoo kanatti argamee akkasitti geggeessaatiin turre. Lammata immoo odiitiin yeroo yeroodhaan waan godhamuuf odiitiin waldaa irratti illee hin godhama. Yuuniinii irratti illee yuuniiniinis kan irraa bitatan odiitii godhee bu'aa achi nuu hin ergaa. Nullee immoo odiitii nuu waggaa waggaa waan goosifnuuf odiitii goosifne kanammoo yaa'ii kennaaf karoora raawwii waggaa waggaadhaan bara kana keessa maaltu raawwatame maaltu hojjetame kan jedhu raawwii dura dhiyeessinee fi waan hojjetame san irratti raawwii san eegad amanee karoora bara itti dhufu nuu mirkaneessuu danda'a miseensi. Lammataaf karoora itti dhiyeessinaa. Haala kanaan raawwii fi karoora kanallee hubatee waan jedheef akkasitti itti deemuu dandeenye. Gama biraatiin waggaaf waggatti mana kuusaa keenya banneetiin binnee taa'uu silaa hin danda'amaa. Fedhii qotee bulaa akkasitti akka fedhiin isaa guutamu godhuu hin danda'amaa. Iddoo kanarratti xiqqoo qarshiin nu amma ittiin deemaatiin jirru kuni kaapitaalli qabnu kuni akkasitti muluu bamuluu bitee fedhii qotee bulaa kana guutuu waan dandeenyeef qarshii liqiidhaan yuuniin irraa liqeeffannee. Ittiin deemna. Yeroo gannaa keessatti gurgurtaan kun waan gallaafuuf dhalli qarshii kanaa nurratti waan ol ba'uuf nurratti waan guddatuuf yeroo gannaa keessatti akkasitti mana kuusaa keenya banaa goonee wanni bituun dhoogge waan kaapitaalaatiif malee gama birootiin qophii qabnaa qophiitu jira jechuudha. Okay, akkuma isin jettan miseensa keessanirraa akkuma hubannetti bu'aa waldaa keessanii akkamitti akka bu'a qabeessa ta'uu dandeecha. Waggaa guutuu mana kuusaa bantanii mana kuusaa keessan keessatti oomisha qonnaan bulaa keessanirraa bituudhaan akkasumas immooyyuu herreega waggaa keessanitti wanna sochii waggaa keessatti qabatan ooditii an qorachiiftanii yaa'ii waliigalaatiif dhiyeessitanii achi keessatti bu'aan keessan miseensa waliigalaatiif ibsamee bu'aa san immooyyuu dividendii'an kan argachuu qaban miseensa keessanii kennitanii. Akka waldaalee kamiyyuu caalaa aga 1,500 jechuun kumtaala guddaadha. Kana bituu danda'u keessaniif mana kuusaa keessanii akkanatti itti fufiinsan ammas yaa muuxannoo keessan kana qooduu keessaniif galatooma horaa bulaa ulfaataa.